أنا مالي مسكين ما أرجوما وكنته وصدقته وقدرت تكفن ويبا وانت نتاني ولتي بكا يجيتي باسو وفتا بيكو دابو diaspora kana ma nyande amma wallahi billahi diaspora kun faade biyara ba jirtu sana hiciti isitana diaspora hingurre hinjir abadan sinjir diaspora naka mamado amma saudi mamado abu mazra kana abu ganami kana yumiti diaspora nyechul diaspora lal mana ke sakki fagate khate achi asigu kabda kana goli gachu ka diaspora goli nasof amma mamado polisi mai Mamadon jajjura Mamadon abu mazan kuni kama di dukkana keessa ciifte tinja jura asim wanna da madami lalata ya to tana yusan masra gorabe gasifura Mamadon bi kana me chiti salfa diaspora biran qab dama shamaran biyara ma amma gato ko na musim beta nan wajina jina beta so darabat ayoyi mewa na sau daga honna yatta ci sai ka tsara da beta nama na polisi na bakka polisi wa jira mi ka wajira na magaltoy olkai gatta aci garagar asde bakka da mo baballe se bilo sen tinja akin ne bul garu jarri ci bi basa wanni akka warra bai zawwe ujulle kullala wallahi jirma garu video ka dikura ni be video ka dikura anama gama takkaani ittiin gammada maariyo yettani viidiyoon kun eessarraa gaffurame meeddiin wet meeddiin abu mazraa way meeddiin qotee bulaa Itoophiyaa yeroo laalle jechuudha abu mazraa marraa gad lakkifama viidiyoon kun takka diyaasbooraan dubartii salphifte hin jirtu. amma viidiyoon gariin akkamii baabeeta amma dhalaan gariin tazamu gortu jira amma biyya arabaa keessatti shamara hedduu dogongora guddaa qaba dhiirrillee amma dhiira jazbaate malee akkanaan gaffuun jiru. Shamara yookaan nama wajji amma biyya arabaatti namni beeka qixxee namaa ijoolleen dhiiraa waraqaa hayyaman qabdu beekta asiin karaa baayaa kan deemanii achitti wal janaa jedhanii gaafa inni qabamee biyya bu'urraa isiinti jijjiiramti eessa si beekaattee itti jijjiiramti amma Muhammadoon gowwaan sanfaraalee gafuram viidiyoo yeroo hedduu gabba'u viidiyoo osoo inni lubbuun jiru deemtee sin ijaazaa Hawaasa ergite jirti. Hawaasa ergite jirti ati tarte kana booda wayii waa fuutaa miti rabbi si haadhiisu taasuu dalabiyaa keessa godhaa turte hawaasa ergite jirti wa. Anama dhugaa dubbadhama wanti na gammachiisu darabaa keessatti amma namni na himatu hin jiru. Normal alhamdulillah. Dhalaan takka na himattu wallahi. Takkaa miidhaan bee gochuusu. Hin jiru namni takka. Tembeetu namarra. Waa fuuteen beektu namarra. Waan akkam. Waa jechuun waa viidiyoo shamarranii tana faatee tana fuuteen beektu. Mudigi yaamit. Anuu feegaan ciisama shaa amma tuduraasan yaadni nuyyuun gallee waan akkasiin beenu eega miidhaa kana gubbatti ol baane anuu akka dhalaatti feega. Munaasa hojjekkan barreeffama naasa. Sirritti of hin eegin namni maqaa si balleessa. Wallahi billahi abdii. Osoo shamarran viidiyoo dhiiraa ka gadi yaaftu taate. Wallahi ka akka dhanqee sheekana useenitti akkana mataa nama baase mara jira viidiyoon dhiiraa. Hin soobin? Wallahi rabbi kakadhe shamarran tu gadi hin baaftu malee jechuudha shamarran tu gadi yaasu malee wallahi billahi jechuudha osoo argite oma kana asim jennee walitti ergineetu mallaallee kolfinee jedhinu kan osoo waan shamarran akkasiin gadi yaaftu taate kabbuudaa farda fakkaatu mara jira wallahi billahi rabbi kakadhe rabbi ragaadha wallahi wallahi dubartii tu gadi hin baaftu malee jechuudha dubartii tu gadi yaaftu malee rakkoon shamarranii tu gadi hin baafne haguma dandeessan mana keessa ol qabatti malee wallahi Ittuma agarsiisa. Ittuma agarsiisa. Isi qoraabe. Wallahi dhugaa sin jedha bar Yaa Rabbi nu baasatti. Gadi baasa please. Baasina isa. Kadira rakkoon qabu osoo keessan kana bakka akkasiin dhiirri rakkoon qabu. maal rakkoon kan
Marra kau kabar irreati normal. Gari baati meesha jedhee istiikinii ilkaanii fooniin ilkaan keessa Ata mata kallaalle asin laalta dhugaa rabbi takkallaalle seen. Mattas qabee hin laalta dhugaa rabbi. Wallahi tilaan otun shawwadda maamatu. Hin laalta. Hin laalta naan jedhe. Ka dhiiraatti irra fokkataayyuu. Kunuunaan waayee ka wallahi dhugamaa bar. Allahan wallahi garii fa wallahi ijoolleen natti ergitu sila abbaan irraa du'e manuma jira jedhu lakkii numa jira naan jedhan. Wallahi waan gatee fa biraa fati. Abbaa dhafaatee hojii kee yaadatu. Rara amma akkamitti namni yoo miira keessa galee namni martuu walqixa anchiin sobaa. Walqixa wallahi waan biraa mana hidhaa seenee na fakkaata. Waan nama dhiifatee biraa mana hidhaa seenee na fakkaata garii yoo lafa. Abboonni sinna. Wallahi. Amma biraan qabdaa viidiyoo wayii akkam akka dhiiraa. Abaanan Lala baatee ati faatee dhugaa. Rabbiyoo rabbiyoo. Taate maali? Kun amma sirriitti muutii hundaa haasaa jirta. Wallahi billahi laal an takka dhiira rabbiin natti ragaadha wallahi kun rabbiin janaan bari takkuma jechuudha. Garuu guyyaa irraa inuma na ergan diyaasbooraa ta'a gaftaraa ta'a abumazraa ta'a qotee bulaa ta'a inuma natti ergan. Wallahi billah anuka artistii Oromoo guddaa wayii argee beeka. Artistii. Waraabbiin kaaba. Nama guddaa. Wallahi. Waan rabbitti gubbaa gaffitan saaksu waan akka saphina. Bar nama guddaadha. Namni marti beeku. Rabbiyoo. Argeen ture namanna ergee wallahi lazim. Garuu namni akkanaa ciite qabatu jira natti hin fakkaanne. Viidiyoon meeqatu namni na erga wallahi. Takkaa gadi furuu miti nuun laalu yoo aslan. Garuu kanama sanii ilaalee ajaa'ibeetu maan dhiisa. Rabbiin baafne du'aa godheef yaa rabbi salphisen jedhe wallahi. Ani wallahi akkasitti dhiyoo tana kama nama asirra beennuuti nama guddaadha laali kan namni sun jechuun namni wallahi viidiyoo nama sanii ilaalee garuu namni maaluma akka jedhu hin beeku. Natti erganii jennaan bismillaahi irrahmaani irrahiim maarri fadhee miti wallahi mana kana keessa taa'ee ilaal osoo muka ifa jala taa'u danfee. Wallahi rabbi inshallah. Ya Rabbi asatta. Ya Rabbi satta. Rabbi satta nabaiku aidan demenu fegula. Zeru shamtan de tarabbu Wai kaisa kita abdi. Wai kaisa kita abdi jiraru. Iya. Kata mayate san artisti o injenneti. San ijoollee wai kai artisti o injenneti. Artisti biyya keessatti godhi warra biyya keessaa kanatu faatee bakka mallaqmaaf jecha. Annaata. San ijoollee wanno jetti. Wai kaisa kita aha. Isaa kuma soo kaayiroo jiru bakka fedha seetee baamaan guddaa agarsiisare. Hai, diasporaan bar akka barbaadde dhiira dhalaan isaanii akka barbaadde waan barbaadde godhachuu danda'anii bar warri amma ta'anii Ameerikaa irra ta'anii Suudi Arabiyaatti hargufataa bulan kun. Bar amma dhugaa rabbi dubbachuuf warri amma ijoolleen yeroo wayii gara Awurooppaa kana dacha'anii Awurooppaa kana jenaa turan. Amma dhugaa rabbi wallahi namni Awurooppaa taa'ee ijoollee biyya Arabaa jaalatu. Umrii oo islaama Awurooppaa hin fuudhu. Jarri waggaa 40-50 eegatu loomte fuutee ilmoo lama argatti. Shamarran biyya Arabaa immoo caalaa na dabarsan dhugaa dubbanne.
Asuma Dubai daddeetiin turistii wanna gooteen deebini. Dubai waan nagin dhugamaanu. Sababa eegaa jira hin deema. Wallaa deemi wakii godhii deebi. Insponsora taata? Kiyaaroon kun argaa jirattee rabbi dabarsee kun shantama faatee tan osoo eeddama kun kaargoo banatti. Anchi kiyaaroon furtattee misee amma kenna kan nama qilleensa Dubai nama taate. Habibi bar shantaan faatee tun bar wallahi namni boorsaa faatee harka kaa'u guyyaarra numa furdataa bar. Yookaan shantaa gurraacha bira argita yookaan shantaa daalacha bira argita yookaan shantaa buleedha kiyaariin. Amma alhamdulillah. Naata lagatu maashaallah wallahi. Macaan naata lagatu bisi bakka waan fedhatee yaada lagatu. Yaa kiyaarni hojjetallee ammallee ammoo abbaa giddiitti furdise waan hojii ofii nyaatu inni. Wallahi yaada lagatu. Koyeet illee hin jira bar firiitii isaan ka'uurra dhiiraa osoo koyeet hin deemte 18. 18 kuma 600 birriin qabu. 600. Wanno daan deemi kaadimaan bande re'eeti suudhaan deemi miliki. Re'eeti sa'i maqaa re'eeti suudhaan si qannasaa koottu. Eenyu jedha? Abdii isaan kun koyeeti jira. Hin beektaasa? Abdii isaan nama jabaadha wallahi ijoollee teenna. Asoomiya? Wallahi. Dalagaare? Yaa dalaguullee baatan warra fiisa san hojjetu wal beekani. Amma banamuu deema jedhanii garuu gadi hin furamne. Kaatar Dohaa kottaa uusitulla ani Kaatariin fedhu. Kaatarii maratti na jibbisi. Kaatariif Dubaay illee hin deemin. Dubaay yoo deemte laala akkamiin deemta beektaa? Waan akka hojii daldalummaadha. Daldalummaan ni jirti miti. Hojii daldalaa jechuudha. Meeshaa deebisuu waan akkasii san malee Dubaay illee gaarii miti. Attan koyetti nu gaafa firii deemte dalagaa achirraa itti waa dalagu firii fi zaala. Koyetti akka hundattuu iyyuu hojii hin dhabdu. Koyetti kallattima hundattuu hojii hin dhabdu. Amma wallahi lazim anama jaarmaan Faransaa deemuu rakkoo deemuu fudhadha warra bulkaa. Amma koyetti jechuudha. Koyetti kallattima kamittuyyuu koyettiin hojii hin dhabdu. Maaliif waan xiqqootu itti seenaa wanni itti seentu sun ammoo higgaawidhaan itti seenti koyettiin. Bishaan seenuun hin jiru maaliin seenuun hin jiru. Koyettiin nama muraasa kan itti seenu ammoo xiyyaara malee itti seenuu hin danda'u. Feestaalii suuqatanii bitaadhaan mirgaan akka goojjoo abbaan qabneetiin namni itti seenu hin jiru. Wallahi koyettiin amma bakka amma qaama kanaan koyetti qabame hin beektooti. Koyetti ma Amma jiin gasseenu doosiin jedhu qabamtee bar. Na baarsa irratti qabameemi. Koyet maashaallah hawaasni isiillee nagaa na fakkaata. Hawaasni isiitti nagaa koyetiin. Jireenyi rakasa. Baay'ee rakasa jireenyi mootummaa qaqaraa saammata. Su'uudiin kabjii sanii achiin gasseentee aqaraa irratti ol deebiti. Koyetiin jechuudha. Bakki amman dalage sun yoo abbaan koyet ta'e haatii su'uudi. Yaani manni kun mushakkala ol keessa yaa'a. Koyet nurra daqiiqaa 40 ijoollee meeqatu achiin seene. Ani yoo san bakki sun naa ta'ee jira seenuun barbaanne gonkumaa bakki san seenuun barbaanne. Silaasoo barbaade namtichi. Koyeeti bareeda akka Saudi Arabiyaa sanyii amma koyeetittu yoo qabamteeyyuu torban tokko gaya muriin 20 gaya. Ammallee gaya. Ati kana mara dhiisii Libiyaa koottora lama tokko diina kiyya akkam. Ammallee wannoodha. Koyeetiin keessatti maali beektaa? Wanno jira. Namni isii keessa jiru nama muraasa. Ammallee warri achi keessa jiran jechuudha. Ijoolleen achi keessa jiranii sirriitti sappoortii wal godhan. Koyeeti malee hin jiru bara biyya reeffa namaa galchitu ijoolleen. Wallahi kuma beekatti baasanii. Wallahi koyeetiin bareedu ammallee. Koyeeti malee hin jiru wallahi beeka Oromoon reeffa walii wal galchitu. Tasa nama muraasa namni koyeetiin keessatti firiijii keessa shamee achitti awwaalama. Wallahi reeffa walii sottee wal galchiti ijoolleen koyeeti. Nada koyeet bareedu ammallee tokkummaa qabdi ijoolleen achi maashaallah amma bilginaan akka Saudi Arabiyaa kun qaama wannaa wal godhan kun illee jiru ka dalagullee ciitimaa waa dalagaa. Wannoodha ijoolleen koyeeti sirri wal dhageettii qabdi. Durriyyaan illee nama jirti keessa wambadeen takka hima jirti ta'a. Hudduu beeraa malee faayidaa biraa hin qabne. Haa ta'u garuu ta jirtu sunniin ammoo paaworii qabdi. Takkanumaan cabdiidhaa fi wannoo keessa deddeemaatiin keemaa jala waa